Akkam jirtu daawwattoota keenya har'a kan asii wal geenne fi wantoota Oromiyaa keessa deemaa jiran keessattuu wantoota ajandaa ta'anii yeroo ammaa kana deemaa jiranii akkasuma miidhama uummata Oromootirra gahaa jiru waan hedduu waan nama gaddisiisu hedduutu jira. Waa'ee kanarratti waliin haasa'uudhaa fi obboleessa kiyya Abdi Naasir kana affeerradhee asirratti haasa'uu deemna. Abba Naasir baga nagaan dhufte duraan dursinee. Baga nagaan dhufte. Egaa obboleeyyan kiyya qaqqaalee amma wanti irratti haasa'uu barbaannu inni guddaan waa sadi qabannee dhufne. Kan jalqabaa waa'ee barsiisaa Oromoo godina Gujii keessatti waraanni mootummaa qullaa bakka barattoota inni barsiisaa ture hawaasa inni keessa barsiisaa ture barsiisaa kabajamaa uffata irraa baasanii isaan salphisanii inni jalqabaa kan nuti irratti haasofnu yoo ta'u kan lammaffaadha waa'ee godina Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti dhiyeenya kana namoota 20 faannoon ajjeestee kan biraatis yaalii garaagaraa taasisaa jirtu akkasuma dugugaa sanyii uummanni hidhattoonni faannoo uummata Oromoo godina Horroo Guduruu Wallaggaa keessa jiraatu irratti taasisaa jiranidha. Inni sadaffaa ammoo gocha gara jabinnaa hedduu tokko nama rifachiisu kan ilma namaa ajjeesanii harree fe'anii magaalaa keessa oofan yeroo lammaffaadhaaf ammas irra deebi'amee mudate godina Arsii keessatti godina Arsii lixaa keessatti nama harreetti fe'anii yeroo deeman nama tokko kan sibiilii uffatee tokko ammoo kan inni uffata waraanaa uffatee nama lama gamana harree fe'anii yeroo milishaan duuba yaatee akkasitti harree sana ooftu mul'atee jira. Oduu kana sadan irratti bal'inaan waliin haasofna. Kan jalqabaa oduu kennaa waa'ee barsiisaatirra waliin haa jennu. Duraan dursaatis galatoomsin affeeruu keessatti dhugaadhaa Oromiyaa keessatti waggaa torban darbee wanti ilma namaa irratti raawwatamne gochoonni gara jabinnaa baay'ee raawwatamaa ture. Kanuma keessaa isa sadan ati amma kaaftee kanarra yoo haasofne godina Gujii lixaatti barsiisaa qabanii barsiisaan kun hidhata shanee waliin qabdanii fuudhanii uummata keessatti barattoota isaa fuulduratti uffata irraa baasanii hiraarsaa turani. Erga salphinni guddaan kun irra raawwatamee booda barsiisaan kun jiru. Yaa odeessaa tokko barruu wayii reeftan argee ture. Argamee jira haalli namaan tana keessa jiru kan garmalee nama yaachisuudha. Inumaatu qabamee garmalee reebamee miidhamee bakka du'aaf jireenya hedduu kan jiru jedhamee jira. Inumaatu sila namni barsiisaa sana akkas godhe kan sila seera dhiyaachuu qabu bira darbamee seera dhiyaachuu miti qaamni akkas godhe dhiisi innummaa yakkamaa ta'ee ammallee gaafa nama barsiisaa tokko akkas gaafa raawwatan. Fakkeenyaaf wanti gochaa akka isa raawwatanii fi namni tokko mootummaan kun ajjeesuu bira darbee saayikooloojii namaa miidhuudhaaf akka abdii uummanni kun muratee hojiin raawwatu irratti mormiin kaasne yaada hin dhiyeeffan akka uummanni hamilee caphee mataa qabatee isa jala jiraatuuf ilma namaa kan qabanii qabiinsa booda otoo manniidhaa jiru otoo seeraan manni murtii jiru otoo nama yakke karaa seerri ittiin gaafachiisu hunda jiru. Kana hunda dhiisanii ilma namaa qabanii keessumattuu nama barsiisaa ta'e barsiisaan akkuma duraatis barattee beektaa barsiisaa jechuun dhugumatti nama ulfina guddaa qabu. Barsiisaa tokkorraa uffata baasanii magaalaa keessa naannessu jechuun hamileen uummata sanii akkam ta'a barattoonni sun akkam ta'ani achumaan darbee namni tokko mirga isaa dubbachuudhaaf mirga isaa falmachuudhaaf so hamileen nama sanii ni caba. Uummanni sun akka barbaadame tokkocha kanaan nama dhibba hamilee cabsuu dhibba abdii murachiisuu waan jiru fakkeenyaaf nam tokko ittiin dhooftee tokkoon ajjeeftee tokkoon dhibbaan hamilee cabsuu yaada jedhu irratti fakkaata. Kana keessa diktaatorummaa ofii itti dheereffachuudhaafis. Akkumatu beeksisa keessa kaaftee waa'een tokkos isa godina Arsii lixaati. Arras viidiyoon tokko kan harree takka irratti namoota lama kan ajjeefamanii deemantu mul'ate. Kana duras godina Shawaa keessattis ta'ee ture wanti suniin akkuma isa barsiisaa kana kaafne kunis ilma namaa tokko erga ajjeefamee iddoo itti ajjeefame irraa kaafamee harree irratti fe'amee sababni magaalaa kana keessa fidamuuf rifachiisuudhaaf uummanni kun akka abdii muratu akka uummanni kun agartee mirga isaa hamma fedhes cunqurfame hamma fedhes gaaffii fedhoo qabaate akka namni tokko hin dubbanne akka namni gaaffii tokko hin gaafanne akka uummanni hamilee caphee agartee mootummaan immoo akka barbaadetti waan fedhe muree murteessu amma godina bartootaa jedhe Oromiyaa gara kibba Oromiyaatti illee Booranatti akka agartu sana uummanni Booranaa hiriira bahaa ture mootummaan gabbaa hin dubbanne. Uummanni kun uummata inni bulchaa jiru uummata kabajaati ibsa tokko irratti hin kennin bos tuffatee jechuudha uummata kana uummata fi bulchu kana. So inni sun ammayyuu isa itti dhaga'ama akkamitti uummanni mammaa gammattu hiriira narra bahaa hanga ammattu uummanni kun mataa qabatee na jala caphee buluu dhabuu isaati kan jedhu dhugumatti waan baay'ee nama aarsu. So wantoonni aadaa namaa keessaa ba'e wantoonni waan baay'ee wanti raawwatamaa jiru. Waan gocha suukanneessaa gocha uummata kana abdii murachiisuudhaa fi akkasuma diktaatorummaa ofii ittiin dheereffachuudhaaf jedhanii isaan raawwatan kani tarii ittiin dhagahamuufi malee uummata kana abdii murachiisuu illee hin danda'amu bara. Uummanni kuni akkuma abdii isa murachiisuudhaaf yaaltu
daran sirratti kaka'amale dhugumatti ummata tokko abdii murachiisuun siif hin danda'amu ta'us garuu wanti isaa yaalaa jiran ummata kana abdii murachiisuudhaaf qaama hawaasaa tokko fakkeenyaaf amma namni barsiisaa caalaa kabaja qabu hin jiru biyya kana jaaruu keessatti kan barsiisaa caalu hin jiru kan isaanii shiftaa deeggara maalii deeggara jedhanii barsiisaan barsiisaadha yeroo waan akkasii sana godhullee otoo qabaateeyyuu dhugumatti kabaji irraa mulqamee sadarkaa sanitti ummata duratti qullaa baasanii hawaasa inni barsiisu duratti gaafa isaan waan akkasii sana raawwatanii ummata kana mufachiisuudhaaf yoo isaan Jawaar Mahammadiitu irra haasawa tokko armaan dura akkas jedhee ture beekta hojii abiyyi kuffisu parsantii 14 abiyyi maaf kenninee jedhe akkuma jedhame sana hojiirraa wanni raawwatame kunini kan ilma namaa harreetti ani ittiin deemuu fi kan barsiisaa san akkas godhan sunini hojiin kunini hojii isa ofiisaatiin of kuffisuudhaaf parsantii Jawaar jedhe sana itti guuttachuudhaaf kan isaan hojjechaa jiran fakkaata walumaa gala walloluu waanuma jiru qaamni lamaa walirra dhufaasee wal ajjeesuu waanuma jiru garuu gocha saalfachiisaa akkasii raawwachuun dhiirtii reeffan hin taphattu jedhan dubartiin reeffan hin taphattu namni akkamitti ilma namaa tokko fuudhee kabaja irraa mulqee harree irra fe'ee magaalaa keessan yeroo deemu sanuu namni tokko kan militarii uffatee jiru inni tokko ammoo nama sibiilidha waanuma fedhillee ta'u jechuudha yoo barbaade namni sun nama waraanaayyuu haa ta'u ati nama tokko isaan wal lolte ajjeeste erga du'ee booda akkamitti harree feetee du'a isaallee salphisuun reeffa kan keetu maal akka taate ati eenyummaa kan keef wallaaluu jechuudha walumaa gala gochi isaan raawwachaa jiran gocha salphinaati dhugaa dubbachuuf taanan waan baay'ee nama gaddisiisu kana dura Fiqaaduu Tasammaan yaadata caffee Oromiyaa irratti qurxummii balleessuu fi galaanicha dursa ture amma sun dhuguma dubbachuuf yoo tokko lama jennee miliyoona 60 ajjeesuu baannesi hamilee uummata kana akka ajjeesnuudha wanti kun raawwatamaa jira gabaas tokko waggaa lama dura fakkaata Addis standard kan gabaasee ture koree nageenya wayii jedhanii qondaalonni gurguddoon Oromiyaa kan kallattiin namoonni ajjeefamuu qaban haa ajjeefamuu jedhanii kallattiidhaan waan san Fiqaaduu mataa isaa kan keessa jiru koreen kun qindaa'ee namoonni ajjeechaa raawwatamu ajjeefamuu qaban Oromiyaa keessaa fakkeenyaaf namni kun uummata kakaasaa yookiin nu mormaa yookiin nama uummanni dhaga'uu jedhan nama yaadan kan ajjeesuu qaban akka ajjeesan kan hidhuu qaban akka hidhan kun ammoo mana murtiitiin ala seera poolisaatiin ala kan taa'anii qofaa sirna isaanii kan ijaarrachaa jiraniif nama hin taane balleessuudhaaf kallattiin karoora kaa'atanidha. Amma kanatti otoo isaan roorroo kana lolaa raawwatanii darbee ammoo Oromiyaa keessa fannoon seenteeti kan yeroo hundaa uummata keenya jimlaadhaan garajabina caaluun inni kun odeessaa isa sadaffaadha. Topikii keenya isa sadaffaati ittiin ufufi maaltu ta'ee godina Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti namni damaa jeefamu manni namoota 20 ilmaa fi abbaa dabalatee nama 20 ajjeefame namoonni kun osoo hin ajjeefamin dura poolisiitti himachaa turanii dhibeen hanga Oromiyaa olaanuttis bilbilataniiti kan isaan himachaa turan qaamoleen kun irra deddeebiidhaan dhukaasan irratti godhaa jiru nu doorsisaa jiru jedhanii dhiyeechaa turanii osoo furmaan isaanii hin dhufnii halkan tokkotti seenanii namoonni 20 ajjeefame ammas ammoo irra deebiidhaan yeroo lammaffaatti siyaarraas qabantoonni naagaa oole irra deebiidhaan kan ammallee fannoon nam 20 sana erga ajjeefte osoo tarkaanfiin fudhatamee isaan sana achirraa balleessuu fi humni isaanii birmatin jiraatin yeroo lammaffaatti kan isaan yaalii gochaa jiranii ati achirraa waan ani kan hin jedhu asirratti gaafin hin qabu hidhattoonni finxaaleeyyii faannoo jedhamtu tun kaayyoon isii maali isiin qaama kamiidha akkuma jedhame isaan qaama mootummaati moo yookaan immoo hidhattootuma mormitoota moo mormitoota yoo ta'an mormitoota haqa isaaniitiif dhaabbatan immoo kaayyoon isaan nama ajjeesaniif maali gareen kun maali jettee yaadda? Dhugaa dubbachuu amma isaan gaa'oo yeroo dubbatanitti yeroo ibsa adda addaa kennatti yoo agartu nuti qaama bilisummaadhaaf falmatu jedhanii akkas jedhanii garuu iddootti qaama tokko eebbisanii humna waraana eebbisuuf deemanitti Oromoo dhibbanii ajjeesan Amaara tokko Beniishaangul dhibbanii ajjeesan jedhanii yeroo isaan dubbatan. So qaamni kun dhuguma dubbachuuf shororkeessummaa isaanii kan ofiiyyuu hin dhuffannedha. Dhuffachuu illee kan ibin waan tokko beektaa dhoksitee illee yoo raawwatte at least abbaan irree qalbii qabu abbaan irree qabu yakka gocha hamaa raawwachuu barbaade dhoksee raawwata. Garuu isaan kun ifa baafataniiti kan isaan gocha finxaalummaa kan isaan raawwatan. Anis waan hedduu tokko waan na jechi